ዋታ ከነት ሙለታን ተባበሩ እንግዲህ ጋይስ thank you guys ነብራ ሙለታን ጅሩ ታብታብ አድርጎ ጊፍት የሌላችሁ ታብታብ እያደረጋችሁ ይቆጥራል። አሁን ዳብል ነው ጋይስ ሄዶዬ ውዴ ቴንክ ዩ ዴማ ቴንክ ዩ ሂዳበቲና ማይ ጋድ ናሆሜ እኔ ውዴ ቴንክ ዩ ክበርልኝ አባት ቴንክ ዩ አዱዬ ኦ ማይ ጋድ ቴንክ ዩ ጋይስ ቴንክ ዩ ክበርልኝ ዱፋ ጅርቲ ደፋ ኦ ማይ ጋድ ክበር በስኛ አባቴ ደፋ ዱራ ባህ ኡመት ቴንክ ዩ ክበርልኝ oh my god thank you guys oh my god how do you like it? I have no words guys oh my god thank you oh my god ما تقدر يا تقدر انطوني مالي كوي كم وجدت انا جيراني الله اكبر درجي مالي كوي لدرجي ما وجدت انا وجدت انس مان ها تركي يسي كتيبات لا تركي بعد ما كده what happened ምንም ማቀው ነገር የለም oh my god የኔም ዋይፋይ ነው የቱርክሽን አስተካኪ ጋይስ ታብታብ ያረጋት ስፒች ቻሌንጅ ጠብቁ ታብታብ እያደረጓችሁ ሌሎቻችሁ ታብታብ አድርጉ ጋይስ ስፒች ቻሌንጅ ነጭ ከርባት ጀባዳ ታብታብ ጉዳ ወይኔ ጉዲ ታብታብ እያደረጋችሁ እዚህ ያላችሁት ታብታብ እያደረጋችሁ ታብታብ አድርጉ ተቆፍ ደሱን ይለካው ታብታብ አድርጉ ዱርሳ ዲማ ፕሊዝ Please, Piga. Thank you guys, thank you. አበባ እንደዚህ ቲክታክ አሁን ደብል ሊመጣ ነው። ስንት እንደሚጠይቅ እንስት Oh my god, I'm shaking. What the heck? 10,000 again. What's going on? ተባበሩ guys. ተባበሩ 10,000 ነው guys, 10,000 ነው. ቻሌንጅ 10,000
Thank you, sorry. Thank you, አባት በስዬ thank you ንውድ thank you ነጋዬ thank you ስፒቻለሁ እስኪጀምር አረጋጉት አሁን ስፒቻልን ጀምሮ thank you ፊፊዬ ንውድ thank you so much for coming Hamila ንውድ oh my god yeah but thank you ክበርልኝ ንውድ I have no words ላንተ oh my god Fifi thank you guys you got this Aranu jala jirti you please. got this guys Please. Camila you did thank you did Jala jirti oh please my please. god Fifi Dafa jala thank you drop back. Nati. Wayo. I don't know what to say, Fifi. You are like. You're nothing. Dafa. Oh my god. Yeah. Oh my Dufa god. jirti dursa. Dufa jirti. This is crazy. Alright, guys, it's okay, Nico. Interrupt. Oh my god. This is crazy. Insane, guys. Thank you. Be honored. Thank you. Nurati tiktoki ቃላት የለኝም ማርያምን ቃላት የለኝም እግዚአብሔር ይስጣችሁ Eeggadhaas bira dhuma kanarratti ቻርሊ eeggadhaa. ቻርሊ Dhumarra eeggadhaa dhumarra. ክበሩልኝ Ni dhufti dhumarra eeggadhaa. I have no words ኩኪዬ Dhufuu dandeessi tiktokii hedduudhaan. Dhumarra eeggadhaa. oh my god Dhumarra please. Wayno. what the heck? Jabaadhaa. God this is crazy Dhumarratti. Taataanis jabaadhaa hundi keessan Oromoo ko please. oh my god Dani Dhumarratti. Fifi, you guys are totally insane. Oh my god. It's okay, መሸነፍ ምንም አይደለም። እኔ አምኜበት ነው የገባሁት እንደምሸነፍ አውቀው ነበር፣ ግን መምጣታችን Oh my god. Okay. Dhaabaa giftii. Taphata kwaas. That was crazy, guys. Thank you for coming, guys. Oromoo. See? Saba koo. Taphata Bye, kwaas. guys. ምንም ነገር አትስጡ። በቃ That was crazy. Taphata kwaafe. Giftii dhaabaa. Oh my god, ሉላዬ እናቴ ክበሩልኝ የኔ ምርጥ ኢትዮጵያውያን Galatooma. Saba koo jabaadhaa. Okay. አንድ ጨዋታ ይቀራል። እሺ ይሄን ካሸነፈች ታስ ጋይስ ግን እኔ I don't know በእንትን አመኘልሽ አሸናፊ ትሆን እንዴ ተጎዱ በጣም ዋን ቀብደን አማ ከሞረቱት ስፒድ ቻሌንጅ ኤጋ ስፒድ ቻሌንጅ አማ ከዱማቲ ኤጋ ሴና hojjechuun keessaniin oli bireecha hojjedha. Thank you guys for coming. Okay, guys. Oh my god, this was crazy. Tap, Buddha.
I can't believe this. Thank you. Thank you, Abate. Thank you. DJ! Speed eegganna. Speed challenge eena. Taap jabaadha. Taap hin jabaadha saba koo. Taap hin jabaadha. Thank you, Oh my guys. god. Thank you. Taap hin jabaadha. Amma speed Daddy. challenge fayyadamanii Daddy, thank you, Abate. Thank you. You win. kadhumaa kanarratti. Kadhumarratti. Taap አድርጎ ስፒዱ እንዲመጣ kadhumaa akka mooyamne please oromoo koo. አንተ ተሸንፈናል። ይሄንን ካሸነፈች አሸናፊ ናት። እኔ እንደውም በዚህ ይሄንን አሸንፋ እንደወጣ ነው ፈልገው ሲጀመርም ሶስተኛ ጌም ከምንደግም amma hin banamne waan ta'eef ጋይስ ታብታባችሁ ከጊፍትም ያስነቃል። speed challenge asliin baneera. Speed challenge qabadha amma deema. Banamne xiqqisoo. ሄዶዬ ብሌኗ ባርዬ banamne speed አንተና መጣ banamuuf deema. ሜሪዬ thank you guys, thank you. ፊፊ እናቴ በቃሽ። amma banamne amma deema banamee jira. Speed banamee jira amma waan qabdan gaddiisaa speed challenge banamee jira. Oh my god, you have no Speed words. banamee jira amma kadhumaa በቃሽ። speed amma banamee jira. Keessan hirmaadha waan qabdan. Oh my god. Dhufanii jiru dhufan nuti. Oh my god. Akka nu booyan. It's killing me. Thank you guys, thank you. This is Namanalayo. Expadia, thank you, Charlie. Jabada. Oh my god. I'm here, dog. Amy. Jabada. Jabada sabako. That's what I'm here, dog. Amy, what's up with this? Oh my god, this is crazy, insane. Mube jabada uti keessatti kenki. Jabada. Oh my god. Huh? Oh, look. I'm like, thank you, Uma Nati. eeggata deema namanina hin amanina jaalli naman sina walirra gadhiisuu danda'a waan ta'eef dhuma eeggata. This is crazy. No way. Jirtu. At least I got out of here. Wallahi lume. Ni jambo la kipo. Oh my Jabada. god. Again, thank you Jabada. about it again. Jabada. Jabada. Thank you guys. You are blessing me. Thank you. ቃላት የለኝም ማርያምን ቃላት የለኝም። ኦ ማይ ጋድ Thank you. crazy. Amasakinaለሁ. Thank you. Amasakinaለሁ. Hopefully you guys have a record. Baasari.
Bye bye. Guys. Boris Nimona, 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 Doktorin ani moyachu maki chala tokkofa doktoru malat dogara biti ani moyachu maki chala top giftar mohone ani garama idiri jare bar kala yade sajiru kala yade
كذا كنا ما فكنا جرة جرة كنا ما فكنا مكسنا مكسنا oromoo akkatti nama dhahee achi nama Ande deeqaa tokko jira. Deeqaa tokkitti sagantaa kennaa yeroo keessa dha. Kennaa jiraan hubataatti wajjinaa. namni jala moopii namni biraa namni harkaa fudhataa Turan deemin nama jira asirra. Itoophiyaa fudhachuu Fudhattee namni biraa jira miiliyoona sadii hin dhumeenan. Hin jiru husin jedhaniis kuma dhibba ja'a. Deeqaa lama taphaa miiliyoona sadii inni dhufan ulaa kun. Kuma dhibba ja'a Itoophiyaa bis. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aboo iyyuu dhiisa muuziqaa cufaa. Oromoo dhaggeeffata. Kaalid tooppituu kan jiru jechuudha. Taphata giftara arabaa jabaadha. Erga ifaanye ililli waan akkas akkasii push godha. Daqiiqaa lamatu hafee tooppii haa fudhattu. Tooppii waan irra jirti. Tooppii waan irra jirti. Mucaan lammaffaa jiru jechuudha. Kaalid nama baay'ee guddaadha. Achi kana ya kan asli namatti mujjira ba baqatar matan qabu dhageeffadha oromoon as jala jiru dhageeffadha waan qabdan push gora namichi akka jarraa kaalis badaa waan ta'eef akka irratti eega waan qabdan hoba qabdan daqiiqaa takka qofa nu hafe waan ta'eef tooppii fuunee fiitiniin gammachuu jechuudha tokko injifannoo tokko tooppii jechuudha miliyoona sadii jirti akka jarraa yoo dhumara taayimiin girra daddafan akka jarraa waan ta'eef waan qabdan bira dhaabbadha tooppii haa fudhattu. Kottu bakka tokko. Daqiiqaa tokko nu. Hawaasa keenya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kennaa xiqqoo wayii namoonni bakka adda addaatti makiidhaa erganii jiru. Kennaan immoo xiqqoon qabu kanuma koo dabalatee. Kanaaf tartiibaan kennaa sana uummata Oromoo fuulduratti kenniif jedhame. Tartiibaan jechuudha kennaa sana bakkaan ga'a. Warri abbaa amaanaas ilaalaa jiru. Kanaaf bakkaan geenya jechuudha. Isa kana suutumaan jechuudha fuutee uummata hiitee waan ta'e agarsiifta. Abiba raddaatiin jiru. Suutumaan hiikii kukkuti jirra. Indee raachuulee. Tilmaamame. Raachuulee jagen. Tilmaamaa kennaa kana tilmaamaa. Jabaadhaa abbaan tilmaamee irra bu'ee badhaasa qaba. Koomeentii immoo waraabaan jira. Mee walumaan laalla. Allahu akbar. Waan jabaadha. Kennaan kuni agarsiifamuudhaaf yoo xiqqaate Itoophiyaa fudhattu. Deeqaa tokko taphaa. Deeqaa tokko taphaa Itoophiyaa illee fudhattee. Push godha. Kennaan inni kuni dubbataaf. Itoophiyaa fudhattee kana kennaaf wayi. Ela kabar. Kotor adat. Banar. Warna kau tumar nanti kalau Kalau dia patah. Dia pun ada. Kalau dia pernah makan adat. Kalau kita nak buat ada mana? Pada tim dah bawa. Kabe le. Kaba nu dim dani. Kaba. Kesa. Kaba. Please makan. Kun kenna jal kaba makira kenna me obboleti kenya saada yookaan immoo Orokuen biyya Ameerikaa Minnesota irraa ergi deebi mee waan ta'e walumaan ofii keetii ilaali. Bani kat, bani. Foto kan? Laa qoy kanaadha dhiyin. Bani bani. Akkasitti Minnesota irraa. Oh my god. Ummato tap godha. Konooti amaanaa kee biraasii ga'ee jira. Ammas giftii si jira. Ammas kanuma si jira. Foto tu mana kan? Ammas Itoophiyaa natti kennaa qoyidha. Sabara. Inni kun immoo alaabaa kanatti hedduu gammaddee jirti. Makiini dhugaa rabbii dubbachuudhaaf baay'ee jaallatti. Maal asitti alaabaa immoo qabdu akka jarraa obboleetti keenya sa'aadaa yookiin Orokuen immarre as. Mana ya baru sangat. Immarre kun hundi ba'a. Kanaafi Galatooma. galatoomii siin jenna obboleetti keenya akkasumas kunillee kennaadhuma keetii obboleetti keenya mee waan ta'e walumaan bannee ilaallaa isiin. Fotokaas dhabnee olleeti kan aayikooniin fidu. Fotokaas bakka. Ogutaa kan Toophii fudhatteetti kennaan obboleettiin kee ergite sa'aadaan yookiin Orokuen lammaffaa kunoo obboleetti keenya biraan geenyee jirra. Sadaffaa. Thank you so much. Sadaffaa ammas qabdi. Sana booda ummatumaan kunis kennaadha. Sunis kennaadha. Inni kun immoo akka addaa abbaan tokko bakka bu'aati mormatti ka'aa fi kennaa ajaa'ibaati.
kaartaa Oromiyaa fi Oromiyaa kan jedhu akkasitti ergitee fi jirtaa. Ayyee. Akkasuma dees booda godhatunda yeroo waan hin jirre. Kun immoo kan obboleetti keenya maskii mangee biyyarraa ergiteefidha. Kanammoo Roomina erge kunis Kaartaa Oromiyaati. Giifti dedduudhaan oolchaa. kuni tokkobsa. Bakkatti kana jabata sana booda. Kuni kamaskii na ergite uffata hangafticha Oromoo uffata Booranaati. Uftaa qaba hundani qaba kuno maskii galata. Kennaani xumuraa immoo kennaa lama wal duukaa kennaa fi inni kun immoo obboleessa isii Mubaarak Musammaarraa qophaa'ee fi kennaan kun xiqqaate hin qabu. Ani immoo obboleessi makii odaadhaan akkasii faayamtu hojjechiisee fideefiin jira. Kennaan inni xumuraa immoo tokkoffaa Abamochuudhaan lammaffaa kennaan kun kennaa jabeenya anaaf jechuudha. Uummanni Oromoo biyyoota adda addaa teessanii Saawud Arabiyaa akkasumas biyyoota Arabaa teessanii namaan kennamu. Garuu immoo makiin waan isin qaalii taateef kennaa uummanni Oromoo biyyoota Arabaa adda addaa irraa maallaqa walitti buusanii barananaa kennan keessaa tokko. Kanaaf Waancaa injifannoo. Jirra banaa fi inni kun immoo fuudhaadha. Abshir. Waancaa akkana ol qabaa. Injifannoodha. Oromoo ko baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaju maal jiraatan waan akka wanni jiru maaliif gizee hedduu ati Oromoo bikka hin buutuu naan jaan namoonni hedduun namoonni diina kiyyate garuu har'a kuma 60 meeqaan teessanii na daawwachuu keessanii akkasitti beeksisa adda addaa giiftii adda addaa ammallee osoo giiftiin illee hin gahin alaabaa waa hedduu warra naa ergitan hundi keessanuu saba koo kabajamaa isin gabrummaan isin malu saba koo jaalatamaa tokkoomaa hundi keessanuu wal jaaladhaa rabbii isinaa tokkoomsu kabajamaa naaf jiraadha horaa bulaa deebanaa daraaraa meeyiraa naaf jiraadha isinin jaaladha qixa alaabaa kana jaaladhuun isin jaaladha alaabaa baay'een jaaladha akkasumatti isinillee jaaladha naa galatoomaa saba koo thank you. Galatoma isinin jenna gastii booddee isinii banna kan keenyaan asliinis galatoma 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 waan hin irraanfadhe jira. Okuta qobsa. Amma ijoollee shamarraniitiif waan hin irraanfadhe artiistii Gaaddisee Shamshaddiin okuta akkasitti nuuf dhiyaatu. Please. Itti gootu dhiyaatu. Karaa gadhiisa. Artiistii Gaaddisee jechuun anaaf obboleetii haadha saayiba waa hunda jechuun. Uffata kanallee isiitu diizaayinii naaf godhe. Maqaasitti biftanii bakka hundatti ni argamanii. Biyyattillee mana uffata haadha caayaa jedhamee kan beekamu akka Oromootti uffata mana guddaa qabanii hundi keessanuu warri biyya alaa jirtanis biyya keessa jirtanis uffata dandeessanii Gaaddisee
galatan si mala. Thank you so much. Galatooma jala gamnaan Egaa nullee mootu nutillee maakii bira dhaabbadhaa jedhee akkatti kan ufaaye sunis artist maakii bira dhaabbadhaa jedhee akkatti kan ufaaye sunis artist bitannu bitannu waa takka hin jennu huccuu yoo mootu fuunee uffannee bitannu waa takka hin jennu huccuu yoo mootu fuunee uffannee kanaaf namoonni biyyoota garaagaraa jirtan gaaddisee fi meetii yeroo jettanii waan barbaadan bakka hundatti isinii qopheessanii. Come here. Abbaan kee bartuu fi waan ture ergiteen Toppu wallahi. faranjoota hunda gaddeebisee. Abbaa kiyya isa dheeraa makii isa gabaabduu garuu haa ta'u abbaa kiyya isa dheeraa galatoomii sin jaaladha sin kabaja ati maal akka sin jedhu beeku abbaa kiyya sin jaaladha. Abbaa walii an dhugaa rabbi jechuun uummata kiyya dhugaa rabbititti tapha makii beeksisaa tapha makii akkas godhaa minaamin ani waan jedhe waan itti amane dubbadha. Ana kana yaaddeessaa jiru eenyu toppii qabataadha malee makiin hin injifatamti miti jechuudha argitanii. So kanaafi kanaafi nuti akkuma jenne moo'achuudha malee waan toppii qabachuun nu yaaddeessaa ture malee Oromoon galaana gaara fedhe jiisa dhugaa rabbi Oromoo koo galatooma. Mubaarak Musammaa atilleen dhugaa dubbachuudhaaf. Mubaarak Musammaa atilleen dhugaa dubbachuudhaaf.